ما بنجالة تيوتي ديما خوتين بودا برجال ساونا نجلاته يوندا بيجو أبو كيف نقول ميقات مبارك ويا ناقبلو أجايكا أجاي سيرسي بتارا واسيناتي وبيناتي أبى تبدين مالك أسألك فلو بكنا مجتو سيقاله أكنا مجتو أيه نرجع فد مبارك وبيناتي سبونا وليتا واسي سيفين داتي نرجع فد كوي أما كنا أقول مبارك تكوبا سبونا نرجع بوس تكوجي خلنا ما فادا مبارك ويت إللي سنبابتو أسيفتي ولا سنبابتو مود إللي سنبابتو جالب سامتي دايمني جيا سجلي هو عكسر راك أبعت مبارك مسمى بكبر بعدم تلعبتي وان سقافة ديبسو داف مرجع قبدا درك ما قبدا لي رجع فد خناف أكمل يبغى هذا سنتي منا لك سنورا يتي أنا اللي جبتي منا كتير لأنه فنانجة تسن جالب سام منا لك سندي ما أنا منا لك سراني نفا أليكس جار ستي سيفي بسا قدو تادو بتو سبب خيتي تبسوا بساتي دبينا كده تمبر بانو جيمني خيتي سكمال مال تمبر بانو أما منا أليكس هابو نو أسرع قبوي لكي فيتي جيم خيتي بويا شنيا في ليبيكو نبال كوي مبارك بولي سات سكرتي أكو بولي سات سكرتي وبيناتي جدي يونا ودي سيفين دا جالب ساو جمالة أجيب جالب ساو يوم ما قدو ما تاي مالة يو جيمين كو إنا فتى عافو جيمين كو تموتي أيه مبارك وقتا كسرنا نرجع فدو خواسي أكو بلسات نانجت مبارك سيدورا جالب ساتو نكفي مبارك توكرنا نقول إجيه سيمات نرجع فدو كيسان نادفتة كول بينو سان نادفتة مبارك هلو كوي لال أما هكذا بني مدي جالب ساتو سيدورا نكفي جالب مبارك وبلس خينيا خيريا خينيا تكنتم ما كرنا نرد لجيه سيماتي والله يركن كنا نبرين والله العظيم جالب سان إذا ساتي كنا كفي نتيم أبو كميت برك كنا كوي نرجع فدو يو كان سيكم نكرا جباتي مبارك نرجع فدو أقول لك نرجع فدو أنيو كنا سنسيني نينغا مبارك جالب سان كيسان بفيت مبارك ترى كو كنا نرانجه أكمين تهان أنجي أبو كساتوغا ولين دبنا نلا لا يسنجين إنكم دولا جرا وان دولا نافلس أنا موسي مبارك مودي قولي ميكوتك دكارا شوف أوكي نرجع فدو أشرا جالب سان غويا كنا وان سانغرا ميديا بيه دبتي وصو كيسان سنغافتين دبتي هو wanni badeen jiru ibsaan sin arrabsine sin tuuyne akkana na godhe qofa jee akkasan ammoo mana cufee galgala wala garragee addaan baane galgalli sun ammaan tana mubee wanni kun daqiiqa 30 saata kan jaaltu geemni kee guyyaa shanii hafe waan kana Aleeks si kanneetiin jira yoo dandeesse fixi yoo dadhabde immoo waan dhufuun beeku Oime Mubarak Aleeks sabona na dubbatu Aleeks sabona ni isa dubbatu sabona dubbatin sabona Amud maya wala tadi jadi muti seni dai. Woi. Maro labu mal. Sabona aku tak muti kamu Aleeks kan. Abo muti ka badu ti Mubarak waga pada tidak ada gefat. Gua ada gefat tidak juga biji itu. Aleeks tu dipte waya atin jere. Please. Mana laba tuan. Mubarak ada gefat. Aleeks itu bisa kan bandi sini. Aleeks now. Wata kok bandi ka pada Mubarak. Ati amma wasi si bidabali yedde. Wasi tana waan balleessite namni wasi nama yaammata wayi balleessite. Waa balleesse sun taane dhimmi kun ani man na rabsaa ture namni kun geemii Mubaarak hin naqinaa jedhee labsaa ture. Dhageesse geemii Sabona waa gaafadha Mubaarak okutak sabona waa gaafadha boy. Gaafi adeemison. Gaafi si deemu boy. Mubaarak okutak sabona ati Mubaarak waan balleessini beeyda. Dabbal wayisi Gaafi kan hin fudhuti muti seni dabbal. Gaafi No deemison. sabona akka Mubaarak waan balleessini itti amantaati. No isaan gaafadhe dhaabumeet. Mubarak gaafi ta'e deebis. No akkami waan balleessi fi beekte moo akkami Muti qabat. Dhaggeeffadha. Wanna waasisuu hammadhee fi anamma geeman qaba. Dhageessanii guyyaa lama naaftu takkaan jiru nama najjeebne maallaqni immoo maallaqa yoo inni maallaqa koo jedhe sabboona dabbal walitti buusaa kennaa fi yoo ragaa argitanii ragaa si quusu argitanii dhageessanii achumatti ragaa qabatamaa akkaawuntii koratti ni maallaqa akkaawuntii nama biraatti ta'u dhattanii dhaabbadhu falas beellama fuudheerraa wabiinuu hammate geema isaatiin booda dubbanna jechuun rakkoo qabaa wabiisuu waammachuun nan dhiyaadhaa gaafatu. Okay. Dabbal. Amma maanguddummaan jaarsummaan nama walitti araarsuun fedhiidhaan si galeera namni tokko yaa
namoota wal lole lama gaafa walitti fidduu guyyaa qabadhaa jaarsa lakkaadhaa jedha. Jaarsi gaafa nama raasa. Namoonni sun guyyaa akkamiitti isinii mijata? Guyyaa akkanaarra nu godha. Eessatti? Bakka akkanaatti. Jaarsa waammadhaa gama lamaaniinuu ana baluu waammadhe. Fedhii kanaan alatti dhiibbaadhaan irratti goonaan ammatti himne. Lakkii ani geeman qaba waan ta'eedhaaf qophii geemaan qaba erga jedhe. Dirqamaan yoo amma fuutee deemnee mana koo bannee yookaan mana nama tokkoo bannee geessines atakaaroo biraatu mamee gargarbaa malee dubbiin furmaatan argatu. Waan fedheef qaba waan filateef qaba erga ta'e dirqaman goonuuti guyyaa sanatti maal hin du'aa kamittuu geema boodatti qabnaaf hanga sanatti too fedhan bilookii jala wal baasanii geemii irratti sappoortii walaa godhan oo fedhan haaliisan. Anaaf mubaarik mubaarikiif jaalibsaatu wal beeka. Walitti dhiyaatallee miidiyaa kanarratti. Siifisatu wal beeka isin lamaantu walitti dhiyaata. Kanaaf dirqamaan dhiibbaan godhanii walitti araarsan kun waa tokko bu'aan fidu. Babboon akka yokkuu takka maal gidduu naa kaa'i. Aleksiin waa dubbadda. Aleks galatoome amma ni gabaabsina kalaas ni gahaa nama kuma 800 jiru kanarratti kuma 200 kan. Aleks wanta kaan si gaafadha waan si gaafadha kuma deebisi. Jalqaba sabboona dura anaaf isii mana kana keessa ture jarri asirri jiru kun hundi dhufa murtiif sabboona amma dhufe malee. Aleks mubaarak musammaa afaan isaatiin mana nama afaan isaatiin dubbatee jira namni dubbii jijjiiree amma mubaarak immoo ibsaadha. Ana. Ammallee ka fedhan qabnee fi hadidaa jiruu fi kacha harkifachaa jiru eenyunni mubaarak. Okay. Amma gaa. Okay dubbadha Alex. Manna Alex abanamu jedhee keen geema kiyyatu dursa waan ta'eef maallaqa yoo haqanarraa qabaate waasiis yoo hammadde sabboona waasii waammadde amma soo barbaade na waammadha deemaati narraa beellamaati borontamu narraa tokkoffaa wallaahi billaahi geema انتو هي اجيسني انتو لكي وينتي ملتارا دبال الرا اكاديميتي دبال شبكان كينو دي اليكس مو بيتي واسيس انتو Shabakaan keeti dabbalii Mubaarak. Dhageeffatu Mubaarak. Laal Mubaarak amma waan tokko laal Mubaarak. Dubbiin jaallatanii bitee waa. Tarii geema kiyya uusuu biyyi akkana godhaa jira ka jedhu natti dhaga'ame mee qoyi jarjarina hammato. Tarii geema kiyya mucaan kuni namoota Mubaarak jedhanu walitti qabee. Aboo geema bijinni tindakin Mubaarak maallaqa jaalibsaa sirri giraanii kabaltaa gaddaabadhu malee shoo dubbee kanaa dhisi indee. Mubaarak gaddaabadhu amma koye kutak. Maallaqa namaa sirra gira obboleessa kiyya geema keetii bijinni hin beeknu gaddaabadhu. Aboo Mubaarak deemtee maal? Deemtee maallaqa gurbaa dhageeffatu Mubaarak. Ati ma waan ta'eef. Dabbal Mubaarak dhageeffadhu amma. Laale gaafa maallaqa uummata wallaggaa nyaatee jaanii Mubaarak nama kuma meeqarratti teessee isaabaa turte. Maallaqni jaalibsaa yoo tarii waati miliyoona takka bira ol hin kutu yoo si kanneen miliyoona takka ol hin kutu dhageeffatu. Sigaltee yoo xiqqaate miliyoona ol hin kutu maallaqni jaalibsaa waan xiqqaadha. Amma ati za'ammaa tana takka jaalibsaa dhufee takka mana Aleksii manuma feetee teessee daqiiqaa za'a takka za'a lama fudhattanii wal dura teessanii kuma dabbalii fi Aleksii jaan kanatti remove yoo goote waan kana dhagaa Sabboona dhageettee. Dhaq rakkoon qabu. Waa hundi warra asuma keessatti deema. Sabboona. Sabboona mee kutak amma Aleksii ofaa waan takka gaafadhaanii Mubaarak kutak kana obsi. Aleksii taayee obboleessi
araara kana jaarsummaa kana didee wali bu'insaa fi rakkoon kun akka inni lafa dheeratu hogolaa jiru mubaarak immoo ibsaadhaan gama garteetti naa deebisan ganu uummata kana irratti. Barqaama lamaan hin haasofsiifne amma waraatti dubbichas mana mubaarakitti dhageenye mubaarak biraa dhageenye. Daqiiqaa kana dhagee laal Alex daqiiqaa kana keessa jaalibsaan amma daqiiqaa kana ati amma mana gabbani yoo baadi daddabaafne daddabaafne. Alex deemi. Jaalibsaan hin dhufe jaalibsaan hin dhufe. Sabboona muti qabudha. Gantuudha muti qabudha. Gantuu sabboona muti qabudha. Eenyu gantuu? Hai muutii jaasa. Hai. Anamma dabbal kun jaarsa ta'uu hin danda'u akka kootti. Dabbal jaarsa ta'uu hin danda'u. Aboo ani jaarsaa miti abbaan dhimmaatti guddataa muti qabadhatis. Anatti dhimma qaba jechuun jaarsa siif qabna moo dabbaltiin Mubaarak dhaq naasiin jee dhaq bas ati dabbal nagara labaan olii deemi gurbaayaan jaalibsaa yaami. Ayyee. Jaalibsaa yaami walii gala. Isin buuseera nana. Okay rakkoon qabu. Yallaa hundi. Murtii koo kana toomaa ulfaadhaa dhiifama. Ana jendaan barbaadu geeman barbaada. Qaallittiin inuma naman qabdu naan jette. Jechuudha bakka hordoftoonni koo jiranutti dhaquu milkan fudhadheera. Hayyee. Alex yeroo bade geemii mubaarakitti ergeedhaani. Mana Alex namni danuun hin beeku. Dubbatamee waan kana xumura shi. Mubee. Geessanii. Wayyee nuti. ጌም ትጫወታለህ አይደል? ጌም በደንብ አድርገህ ትጫወታለህ። ማንም እሱን አይገድብህም። ዋን ድመ ወሊን ቀብደን ሞ ሱት ሙቱበዳቲ ፉራዳ ማለፍ ጀናኒ ኦውሱዳፍ ጌም ሆቴ አጀንዳ ከብረሌ ጎኔን ይወውስ ነራኮን ቀቡ ዮ ሰነር ዋን ጅሩ ሀሳቲ ፉራዳ አኔ አከሙርቲቲ ከነንስ ንጀቹ ባርባዴ namni kuma lama fi dhibba saddeet jiru kun booda jiraachuu dhabu mala maaliif daqiiqaa soddoma booda kubbaa jira namni kubbaa dhaala sa'aatii illee achi dheereffadha Alexitti illee bilbili amma wanta osoo jirtu taphni amma sa'aata akka walakkatti kubbaatu jira namni kun hundi ni deema dhuguma siimaa beekuun koomenti siyaa barreessani zan sa'a afuritti achi siffadhaati ani illee ni dhufna bakka namni hundi jiru dubbanne inumaa akkamitti ajandaa geema sanii akka itti goonuu irratti dubbachuu qabna si galeemi. Gurbichi sin jaalladha naan jedhaa ture deemi akkoo kee jaalladhuun jedhaanii ture hin beeku laa wantichi ammas taanaan warabbal kaabaa dagaama kinanaa bakkennu anammas ajandaa geema koo usuuf walii galame ta'ee barraan ijoolleen nama cheessite makinaa oofesan. Ijoolleen keenya nin beeka ani dabbaanis nan beeka warra amtuu qabanii miti. Natti himamee oowwaa yoo oowwa ta'es bar mucaa harargee tokko fidee rakkiseenaan sheeka tokko ittiin fidee harargeerra sanuu seera qabeessaa nan fide. Wallaahi na eebbisa kanamaaf galgala jammanaaf ichisiise bara harargeerra moo arsiirraa jiran jedhe boo. Mubee hundaa'uun uummata duratti osoo haasa'uun taane guruppi goone bilbilaan haasa'uu dandeenya barbaas miseenjaraan rakkoo miti. Silaa itti bareedefa ani koo sarpiraayiz hin ta'e bar garuu qoyga ammas hin barre waan ta'eef deemneeti maanguddumicha dubbannee ilaallaa qoy hin murteessin. Murteessinii banaasumatti yaadan kaase malee ani yooman dubbii keessanuu dhaggeeffadhee murteesse. Isinirraa hin gabbaamuu carraa tokko naa kenna. Ayyee gootichi. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam. Bubi ana masumarraa hin gaafii qaba matuma kee kanarra. Ati ajandaa kanaan dura waggaa darbe dura sirriitti dalagame oduu beeytu ajandaa kanarraa dubbachuun kee tokkoffaa dogoggorsaa eegu sitti nama akkanuma takkatti maaliif wanni dheengadda sirriitti darbamee Oromoo keessaa hin beekne sirriitti tolchitee bareechitee beektu waa'ee kana sirriitti ati nama miidiyaa kanarratti waa hedduun sirriitti dalagamaa ture yoo lakkii piraankiidhaa miti jette waan kana geema kee taphattees godhuu dandeessa akkuma reefu dubbattetti maaliif waan kana see kaase wanni kun ammatti yoo kaafame waan karaa hin taane faasii oofu namni miira qabaa akka itti dubbatu qaba. Kanaaf an ammatti yoo dhuguma gartee waan kana keessa harka qabaachuu baattee piraankis ta'uu baattee waan kanarraa bilisa taatee jiraatte geema keetti waa hunda dura dursa wanni ati dubbataa turtees geema boodattis mubaarak musammaa miidiyaan gubbaa taa'eera. Garri ati deemaa jirtus hin jiru. Bakki dhaquu deemtu hin jiru. Tiiktaakii gubuu hin deemtu. Kana sirriitti amanteetiin yaadaa jechuudha. Kanaaf waan amma dubbatamu kanaaf akkanuma namni gamana sidhee goolis galchee boreessoo ajandaa dheengaddan jira ijoolleen taane ajandaa darbitee ofuma keetti deebi'ee namni meeqa si cabsee si xiqqeessee sila akka namaatti ati miidiyaan irraa galtee jirtu.
أكل من ما دلقين ميديا هنرا بدي إنجرت إبّي تيجو نمون يورمون لنسرتي بيا الرجل دي بيتي يور ما ولين تيسه أكين دكا كسينتا كنا قودا مال قودا ويحتاج تبريزو يو تنجراتي أجتة تسقبويتي تيسه غافا يرون جيست غافا وني سنسر راتي دبرتتي وانسن يوغوتي هندنديس غرو أموما وان كنا دكي قودا غافيتو أكورمون هندي يجاكيس سيدفتي مبارك غوتشنتاني راغوت سينجو أكنا مصر رجاس الربو يو خامو تمان دي بيتي خجيبرت رجاس الربو تشير غورا يرتاجو وبوليسك يودو غمان جيماس تبتي تبتو ديمته يودو غان وان كنا نجتين جيما كي تبدوتي أسير راغلو ديمتو غاما جيما تبتي دوون ديمتو أجدرتا wanti tokko namni tokko yoo lubbuun namaa baateewu gatta'aniiti mari'atee Oromoon gumaa namaa fudhata malee ammuma dhalii ammuma akkas ta'e wanni jedhamu tokko hin jiru. Na caala beekan jedhu yaada murtuu godhuna isa kaseera. Kanaaf waan amma qabattee jara gabbuuste kana taansir godhuuti waan kana booda guyyaa sadii calaa. Gooticha kana toomi garuu dhugaa sitti muudhaaf murtii madira. Dhageeffadhu laala murtii yaadaan fixaa qoyi. Anamma geemni isaa irraa miti laala murtii keenya dhageeffadhu. Wanti Mubaarak irratti dalagame murtiin mataan isaa miidiyaa kana gubbaa ta'a ture jara keenya. Waggaa lamaan irraa Mubaarak musammaa waan inni ta'in caalaa waan namni isa fayyadee deebanii isuma deebanii miidhanii asirraa balleessuuf yaalii hedduu godhaa turan. Garuu rabbiin namaa wajjin jiru waan ta'eef Mubaarak musammaa arras ga'e. Tiiktaak illee sababa barootti dhabaa ture. Hin beekne harkaa turre jechuudha. Kanaaf ammatti wanni jechuu barbaade yoo wanni kun jiraattees yeroo qaba yeroo itti haa dubbatanii sa'aatii ammaa kanatti waan kanaaf bakka hin kennine waan inni kun siin fayyadu mube an kan hin sidhamu jechuudha. Waan kana immoo deemtee itti seentee akka rakkoo barbaadu. Kanumaan si jechuudha. Gooticha ani immoo shakkiinan shakkiidha. Ani sarpiraayizii namni akkanaan beeku yoo sarpiraayizii dha gootee fi ijoolleen jabduudha na caala sarpiraayizii hojjechuu beekte jechuudha. Waan kana jaal ibsaanis waan tokko ittiin itti wallolle hoggaa meeqa jiraanne iccitii wayii hin qabnu waan tokko ittiin itti wallolle ajandaa uffachuu jecha mana banatee harargeen jaallatu maaloo naan jedhennaan viidiyoo waraabamee naa dhufe yeroo naan argu mataan na dhufu akkamitti ati afaan guuttattee siin jaalladha naan jetta harargeen jaallatu Mubaarak maaliif jette jennaan aboo callu bayda dharee fan jedhaa jiraan us jedhi namni na caala si jaallatu hin jiru naan jennaan wallaahi nan jaallatu wallaahi nan jaallatu soo na jaallatte dhimma keetiif yookiin ajandaa godhatta malee harargee jettee uummataa harargee waamtee maqaa nan balleessu jedhee biloo godhee aaree jechuudha. Ajandaa kana barbaadu. Mubaarak laal. Amma immoo gabbaan afaan keessa qabatee jennaan Mubaarak waan takkaas waan murtii guutuun beeku waan abdii culullee kun beeku waan Oromoon Jimmaa beeku Oromoon Walloo beeku yoo deebinee dubbanneesi wanni